Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan isin sirbaartuu fi sagalee gadi qabee obboleeyyanii akkam fayyaa nagaya jirtu hordoftoota nasraatuu bakka alhamdulillah ani fayyaa nagaya kiyya yaa jimaa. Mucayyoon kun kan mana hidhaa deemte kun jechuudha sababa akka kana godhattuudhaaf adaba isiniif taatu barumsa guddaa akka isiirraa fudhattanu wallahi laazim shuftuu argitanii jechuudha. Mucaan kun gaafa biyya jirtus akkuma kana goggodhatti bakka haasaan sinaasoftu tokko an wallahi qaata miidiyaa kanarratti hin beeka. Baay'ee tokko natti hin toltu haasaan sinaasoftullee bakka atuu akka kana jettu biyyatti jechuudha. Biyya keenya sana nama gaafatu hin jirre sana. Ammallee biyya Arabaa dhuftee akkuma duraan pirpiraatu sana pirpira'uu jammartee maraachuu jammartee akhirshay jechuudha. Kunoo ilaalaa waan isiin taate waan isiin mudate. Namni kan inni biyyaa ba'uuf dalagatee jijjiiramee maatii ofii jijjiiree ofillee jijjiiree jechuudhaaf jechuudha. Garuu wallaahi rabbiin taqilii nu keessaa hin fuudhin. Maaliif yoo jette yoo taqilii dhabde maatiin keellee sitti qaanfataa. Bakka atillee kunoo otuma jettu bakka hin taane buutaa jechuudha. Wallaahi ammallee fooloo guddaa gaafa argatan ijoolleen keenya yeroo dhaqee namni bakka bicuusii beekamtii yeroo goggodha argatanii jechuudha. Akkaataan jarri of goggodhanu akkaataan jarri jijjiiraman baay'ee tokko nama dhiba. Maaliif tarii fooloo kana ogguu argatanii maatirii akka jirri goggodhatu mee ilaalaa ijoolluma nagaya gaafa jalqaba dhuftee viidiyoo waraabuu jammartu viidiyoo nagayaa kana waraabdu jechuudha. Gaafa dhaqxee bicuusii beekamtiin arganne bakka subhaanallaa akkaataa jarri itti jiraatan akkaataan jarri itti viidiyoo waraabbatan akkaataan jarri itti nama tuffatan kun si dhiba maaliif silaa akkasii obboleeyyan isin warri of jijjiirra jettanii maatii keenya jijjiirra jettanii jireenya keenya jijjiirra jettanii biyya keessanii namni jechuudha yoo rakkachuu miti akkam rakkate biyya ofii keessatu jiraatee gaariidha ilmoo namaa jechuun yoo akkam ta'e jechuudha. Isin haadha keessan isin duukaa boosu obboleeyyan keessan ilmoo keessan dhiiftanii biyyaa baatanii intaloon kun barumsa guddaa isiniif taatu. Maal irraa barattan? Wanni isin irraa barachuu qabdan wanni isin bakka jira miti. Isin kun otoo akkam akkana godhattu jechuudha maaltu isiirra ga'e? Hadha gaafa dhixxee mana hidhaa kanatti qollofamtee teessu achii gaafa kaatu yookiin biyya galtii akiidhi Ishi namni tokko nan dalagadha dheeti kan inni biyyaa ba'e. Masmararraa ceete moo hin ceene? Hadha joo biyyaa ka'anii as deebi'uun nuti qofittiin iyyuu jechuudha. Tuma kaatee biyya galtee nan deemaa bootaa qayyaradheen deemaa jette jechuudha. Adeemsis akka durii nu beeknu sanaatii miti. Qaada wanti hundi isaa jijjiirame. Amma dhiyoo kana mucaan wayina biraa galtee hatta jechuudha ka afaan beektu ka waa hunda beektu ka waggaa meeqa biyya Arabaa kana keessa teessee waan hunda isaa barattee galte jechuudha. Dirqama kaama ijoolleen toomaa bataatas maalii yoo jedhaa deemtu ooltu sana miskiina. Isa akkasii sana jarri faayidaa mataa jiraatii jedhanii jechuudha. Kun ijoollee waan tokko wanti ni fayyadaarullee hin jiru barsiisan. Sana ogguu barsiisan si'oosii maal jedhan sana jechuudha. Birrii meeqarraa fudhatan? Tokko lama birrii 30,000. Kaan immoo birrii 15,000 jira jedhanii 30 yoo daddaftee akka siif ta'u barbaadde 30 jedhan. Akkasi jechuudha. Baay'ee tokko ulfaataadha. Birriin kunillee eessaa ba'a? Kanaafuu jennaan hadaraa rabbii ergii manaa baatanii ergii biyyaa baatanii adabadhaa mana namaa kana keessatti hin pirpirahinaa. Isumayyuu immoo aramni kun amma dhiyoo kana iyyuu wallaahi waan isin dhibu mucaan keenya xawuluma akkana nyaatatti nyaataa xawulaa wayii jira xawulaa sana qofa sawwartee tiktook irra gadhiifte. Qaalittiin mana hin jirtu bareeddee dawaamaa jirti. Achiin tiktookii isin argine subhaanallaa yeroo dhuftu jechuudha. Ijitee kurrifattee maraattee balaa buuftee jawaaluma fidda malee dhandhu'e. Jawaaluma sirkaa fudhaman qabattu kanaas jawaala. Jettee jawaala harkaa fuute. Anbar waan isin tarii suuraa sii gadhiifteen si aara malee wallaahi waan biraa miti. Suuraa sii miti. Waa siriira siitii miti. Bar xaulaa qofittii sana gadhiiftee jennaan akkam xaulaa sawwartee gadhiiftaadhaaf jechuudha.
jawaala harkaa fuutee mucaan boossee lamuu ittiin deebi'u jettee jechuudha. Akkasitti jawaalatti deebiftee dhagahaati yaabboleeyyan. Shuftee jarra rabaa akka kana jechuudha. Akka keenyaa kana waan nyaannes walaa shuufuu yaa cimaa akkanatti nyaanne akkanatti dhugne akkanatti uffanne akka nu jennee jechuudha. Waa tokko obsataruun beekne kanaa miti jarra rabaa. Suuraa mana jaraa abadan hin jaallatan yoo ta'e ofii jaraatiif sawwaranii guruuppii qaban jarra rabaa hundinuyyuu jechuudha. Guruuppiin jaraa ormi keessa inni lixu yaani obboleeyyan. Akkasuma yaani obboleetti abbaa waan akkasiiti yaani jarri tokko miti silaa yoo wal beekan miti waan ta'e walitti akkas arganii achiin guruuppii sanarratti waan ta'e wal agarsiisu malee abadan jarri mana ofiis hin sawwaranuu yoo sawwaranis immoo miidiyaa kanarra hin baasanuu hin jaallatanu jechuudha. Ijoollee ofii amma ijoollee arabaan argitanii miidiyaa irratti mee ijoollee midaamii keessanii tokko maraattuu yoo taate malee hin argitanii animmaan hin beeku takka waan akkana arge jechuudha. Hin jiru. Jarri arabaa waan akka kanaa hin beekan. Nu of sataruu hin beeknu, ofuu sataruu hin beeknu. Kalas ofii keetii akka barbaadde maraadhu. Immoo mana arabaa hin waraabin. Amma ijoolleen tokko dhiyoo kana viidiyoo wayii tiktookii kanarratti argee mucaan tokko maal jetti yaani kaameraa akkana godhattee mana arabaa keessa deemaa jettee arabni akkana kunoo algaarra nyaatti maaliyyoodha ilaa yaa jamaa argaa kunoo algaarratti nyaatanii algaarratti malee nyaatanuu uummanni akkana jetti araba kana mututu gooti. Hamma wanni akka kanaa kun ati viidiyoo waraabaa hartu sun zaatiin kan kee mul'achuu jira. Mana siitii wajjiniin si kana yoo kaatee miidiyaa kanarratti argite arabni maal sitti gooti laamimi. Sindiiftu bara wallaahi sindiiftu jechuudha. Ijoolleen akkasiillee irraaf qusadhaa waan akka kanaarraa hin waraabinaa mana arabaa. Inshaallah sirriirratti nyaattee lafatti nyaattee mana siiti. Nutu mana jiraa dhufe malee jarri mana keenya dhugaa dubbachuuf nu jara arabaa kana wallaahi jechuudha utuu nama keenyaati akkaataa nu goggodhannu kanaan wallaahi ammatu nu taate jechuudha arabni kun. Hin obsinaa namaa meemee hin obsinuu fi bar wallaahi hin obsinu jechuudha. Otuu fakkeenyaaf wanni akka kanaa namni biyya biraa kun dhufee biyya Itoophiyaa sana keessa hojjechuu taateeti jechuudha. Namni keenya obsaa fi wallaahi hin obsuuf abadan. Garuu jarra arbaa waa danuu isaanuuf obsanii jechuudha dhugaa dubbachuuf. Haqqii umatti darbaarra malee. Dhaayinneen siriira jaraa akkasitti waraabanii gaajoolleen jechuudha. Filaa kunoo siiniyaa wajjinii jechuudha. Siiniyaa nyaata irratti nyaattee kaatee wajjinii. Firaashii isin irra rafte akkasitti waraabanii. Miidiyaa gadhiisan atumtii kun jechuudha fakkeenyaaf namni tokko mana kan kee algaa kan kee kaatiin farrashin akkasitti yaanii fedha keetii yoo qajeelfattee bareeffattee kaatee sawwarte keefii keetii sawwarii immoo tuuti akka sanatti manni babbadee jiru waan ta'e wasakka kanaa wajjiniin namni dhumti goodinyaan kee dhuftee sawwarte jetteeti sitti tolaa itti gammaddaa abadan ittiin gammadduu jechuudha. Kanaafuu jennaa waan akka kanarraa of adabadhaa. Wanta akkanaa rakkoo cimaa kan isinitti fidu shakkiin godhinaa. Booda arabni nama ajjeefti, arabni akkanaa, uummanni arabaa akkanaa jedhama jechuudha. Uummanni arabaa badii tokkollee hin qaban. Waan jarri takkaa hojjetanii hin beekne nu dhufnee hojjenna jechuudha mana jaraa keessatti dhufnee. Kaleessuma dhufnee. Kanaafuu jennaanii adabadhaatiyyee silaa namni jaallatee biyyaa hin ba'u. Rakkinatu biyyaa nu baase, dhabatu biyyaa nu baase, iyyummaatu biyyaa nu baase. Waan biyyaa baaneef. Gaafa waan akkanaatti ka'uu kaatu gaafa viidiyoon taane waraabuu kaatu haati koo maal keessa jirti? Obboleeyyan koo maal keessa jirani? Anoo maal keessan jira? Eessan jira? Bakka kamiin jira? Haati koo mana akkamii keessa jirti? Maal gochuun qaba? Haadha kiyya kana jijjiiruu, obboleeyyan kiyya jijjiiruu, of jijjiiruu isa kana sammuu keetti hin sawwarin mana arabaa. Kanas wanta itti sawwartuuf hin umaayyuu hin jirtu. Ammallee immoo mana arabaa sawwaran uffata arabaa immoo hatta jechuudha. Wallaahi uffata arabni sii kennitellee uffattee viidiyoo waraabin kennaadhuma yoo jarri sii kennan uffata ofii keetii birrii keetiin bitatte malee maaliifii jedhaa gaafa lolan gaafa wal loltan wallaahi arabni kun jechuudha tokko faana arabni tasa waa irraanfatanii beeyte amma fakkeenyaaf ate uffata jarri sii kennan fudhattee shaanxaa keessa godhattee guyya tokko haate viidiyoo itti waraabda uffata sanaan yaani wallaahi akka waa dhatattee wayitti jechuudha viidiyoo irratti gaafa argan maraatan waan jarri sii kennan hinumaayyuu uffattee dhoskitee uffachuu miti jechuudha. Kennaa jarri sii kennan sana abadan caammaa isa ta'u waan jarri sii kennan hunda abadan waan birrii keetiin bitatteen viidiyoo nagayaa yoo waraabde jechuudha. Viidiyoo nagaa waraabi. Kana darbinaan uffata jarri sii kennanis uffattee viidiyoo waraabin
mana arabaati si waraabin. Keessumatti tiktookiin kun wallaahi baay'ee tokko ajaa'iba. Yeroo takkas waan akkasii kana gadhiifte immoo viidiyoon kee akka ajaa'ibaatti ilaalama miti. Achiin naqee viidiyoon jira bira ga'eera. Jarri gaafa kana ilaalanu gaafa kana arganu jarri waan akka kanaa hin jaallatanu. Waan jarri ofii jiraatii takkaa hin goone waan jarri ofii jiraatii takkaa miidiyaatti gadi hin baafne hadha kaddaamaan jarri biyyarraa fidatanii hojjechuun jechuudha. Yeroo isin dhuftee akkana gootu mi'ootu isiniiti. Wallaahi seera qofa namatti murree miidhaa jarri nu miidhan qofa. Akkana nu godhanii jennee waa bicuucuusi mikinaatatti funaannee jara himachuurra jechuudha. Ofii keenyaafis waan goonu kana utuu asabnee ilaallee wallaahi bareeda. Maaliif jarra rabaa waan danuu isaan nu dhiisanii jiraata. Amma fakkeenyaaf mobaayilii akkatti qabanne gaafa biyyarraa dhufnu hundi keenya jechuudha. Irra guddeessi keenya mobaayiluma hin qabnu. Erga dhufnee bitanne. Ergi bitanne yoo waayifaan nuu kenname akkasitti arabni waayifaa nuu kennite jennaani nummoo waayifaa argannee mobaayilii argannee dhayini maal goona mana si waraabne maal jennee akiira yeroo arabni fuute kallaasitti duuchite yookiin arabni tokko hin aarti waasimiite jechuudha. Gadi ba'anii gaa'uu maqaa arabaa balleessu. Wallaahi bilaashoo maqaa arabaa balleessina. Mee hojii keenya ilaalaa. Mee hojii ijoollee keenya ilaalaa. Yeroo hunda ijoolleen keenya keessumatti ijoollee Itoophiyaa kan waan isin hojjettu mee ilaalaa. Beemmoo zeegaa biraa ilaalaa. Fakkeenyaaf Filiippiinii, Indii kana, Baangaalii kana ilaalaati nummoo ilaalaa. Wallaahi jarri Baangaalii, Indii waan akkasii kun jechuudha. Akkaataan jarri araba kanatti sodaatan. Bakka sirriidha yaani. Maaliifi ati waan biyyaa si baas mana namaa akka jirtu eessa akka jirtu miidhaallee jararra hin geessii maa takkaa hin geessu bara. An takkaa yaani miidhaa guddaa jara Baangaalii, Indii kanarra geessu hin arguus hin dhaga'us. Nummoo ofumaa keenyaaf miidhaa ofitti finna. Waan araba aarsu hojjenna. Yoo arabni nutti haasofte illee suutumaan ittiin haasofnu hin lolla. Akiira yeroo arabni waan nutti goote immoo miidiyaa kanarraa kurrifannee maqaa arabaa balleessina jechuudha. Wanti ofiifis haqilii hin qabne wanti maqaa arabaas balleessu Itoophiyaa malee hin jirtu. Hamma mucaan kun eeggadduun gaafa biyyarraa dhuftus akkuma kana biyyatti biyya keeti mana haadha keetiiti. Akka feete godhachuu dandeessa yaanii fakkeenyaaf jechuudha. Sanayyuu namni sodaa rabbii qabu ilmoon namaa namni maatii ofii hayaa namni aqilii qabu jechuudha. Garuu namni aqilii hin qabne akka fedhe hojjechuudhaaf waan fedhe hojjechuudhaaf mirga isaati. Haa ta'u kuni mirga keetii yaanii waan hin galchu immoo argitanii magaalaa arabni waa tokko yoo namarratti argite immoo Itoophiyaan akkana eeggadda argitanii tumtii gaafa mucattiin suni akkasitti midhaan sana ajjeefte jedhanii mucaan sun illee ajjeefne jedhanii ijootu haasofnu alhamdulillah rabbil aalamiin nagayaan biyyatti galteetti baga rabbiin dhugaa isiidhaaf baase. Gaafa sana argitanii tumtii akkam akka jarra baa asirraa kurrifatanii goonii buusanii maaloo bakka akka jirti nu arrabsan su'uud gurraachina keenyaan jechuudha akkasitti nu arrabsanii waa meeqaan nu xiqqeessan sana jechuudha kan gurraan dhaggeeffachuu namummaadhuma kan kee wallaahi baay'ee tokko bakka ofuma kan na jibbisiis isiin tokko dhuftee kaddaa'u mana keessanitti maaliif ol galchitan hojjettee akkasiin baatu godhaa maaliyyoodha. Sinirkaa nyaatanii sinirkaa dhuganii akkana godhanii bakka yaanii akka waan hundaan akkasitti nu arrabsanii jedhan sana jechuudha. Sababaa tokkittii sanaatiif garuu ofii keenya yeroo hunda jechuudha waa balleessinee kaanee gaafa jarra rabaa waan nutti godhan immoo gadi baanee iyyuun faayidaa tokko hin qabu. Ofii keenya adabannee waan dhufneef baynee waan biyyaa baaneef baynee mana arabaa keessa hojjennee. Akka zeegaa biraa kanatti nagaa keenyaan biyyatti galla jechuudha. Garuu kanattuu ofumaa keenyaa mushaakilaaf itti kenna. Mucattiin kun miskiina hawwana haatii biyyaa kurrifattee boossi. Namni achiin naqeetti maa waa dhoskaa hawaasa taraa. Mucaan kee akkana kunoo jedhaa naqee viidiyoo siitii wajjiniin akka agarsiisee akkana godhattee jennaan. Gar tokkoon mataa jala cabaa, gar tokkoon hin qaanfatanii, hiyyeen la'anii, gar tokkoon immoo yaanii garaa haadhaatii, garaa abbaatii jechuudha hirraafamaaf. Maal keessa jirti ilmoon keenya jedhan. Isiin garuu mataa hin qabne kuni haadha tokko kana birbiraatu dhayitee akkana taate jechuudha. Isiidhaan waa tokkoon ta'ii nama jechisiisu hin jiru. Wallaahi kanaafuu akkasii obboleeyyan wallaahi adabadhaa adaraa. Kan ittiin yeroo viidiyoo raawwatan